amma uummata keenya gibda qaama seeraa ta'e biyya urgosaa laa mucaan kun uffata seeraa gaatee jechuudha mootummaa jira badhee dengedda biyyaaf qabsaan ture garuu mucaan kun naara saara laa biyyi yoo dhuma seera dhiyaate mucaan kana seeratti naadeessuu qaba seeratti naadeessuu qaba gurbicha ilaa dhiisaatti naa seenaatti wallahi nama karaa Amadi ino jetta hojjetu ji wallahi qaama amma uummata keenya gibda uummata keenya gibda sima an rakkadhe jiru ofii kootii bal gibda dalagaan naqee gal dalagaan galee galatti immoo laa kunoo meeshaa bitee laa kunoo argaata miti meeshaa bitee gee laa kunoo meeshaa ittiin hojjetu jechuudha zaraniyaa nama agarsiisa yaa gibbi koy Amadi tokkoffaa meeshaa hojii ati bitatu tokkoffaa dhugaatitti ma meeshaa hojii ati bitatu hojiin birrii kuma lama birrii kuma dhibba tokko Itoophiyaatti deemu musliin jarar sigalee uffata illee nyaata illee nurra keessa jirati babaa indi kanaan dalagachuu ta'e taati ol taata birrii dhibba saddeetiin an dalagaa Amadiin naman taatu kana taa'e badoo keessa deeme gaalaa poolaa jala fiigee amma rakkoon isaa hojichi aduurraa Amadiin aduurraa hojjechuu barbaanne hojiin gaxariidha gaxarii sana hojjechuun barbaanne hamma rakaatti godhuu jiraaf isin baruu fi dammalee caammaa hojiiti caammaa hojii ana bira jira kunoo ana bira jira laa kunoo laa barreera wallahi laa kun kushaashaa rajisaa ana bira jira kunoo wallahi duushi horraasu aduushi dinraa godhaanu ise la wallahi maashaallah wallahi yosin akkanatti qoofseenatti qallee wallahi ofirraat ifuma na waati la wallahi ada atau berarti nam basi dapat sama kita warabbal kawasin mati ketti kuma basi dapat isinin bosa baka di sam jatim ko sinati rakati yaadi sa rakkanne bo wallahi rakkanne marakate ya marakate rakkiru mangam rakate jodini marakate ya jara kana kan rakku kesana kan jara nanti ko sar wan ndike warabada video le warabada kuma basi dapat sama mati ketti ati ko majibnan ummata keenya dhagee badhaa sitti hima jamaa rakkoon kun atti gammadanii annama gadda mootummaa cinaa dhaabbatee diinota lama laalchisaa ture sana qofaa miti har'a immoo Dubaayii keessa rakkinni ana qofaaf hin dhumne ilmaan Oromoo kutaa kudha tokko kan bakkeetti rakkataa mucaa kana wajjin duune waggaa tokko dubbataa tokko hin jiru dhiifama naa godhaati angaafatti makalaakaa dhimma taakitta kana rukutan tuti biran jira Amadiin nan beektu koyyaa Habibi la mootummaan seera Itoophiyaa sin gaafatu tanaan Itoophiyaa keessatti naa rafsatta miti an mootummaa jiree galees wanti qabsaa tokko hin jiru waliin ni lelee hin jiru dhiifama naa ati seera Itoophiyaa kun biyya qaama seeraa taatee kaateeti nama guddaa miti nama nageenya biyya lafsaa miti kanaaf bara kan uummanni keenya baddaatti bosonatti yaaruuf Amadiin maal rakkate Amadiin amma wanti naasaaru nuun galu ayaan waa'ee rakkina isaa himatamoo waa'ee mootummaa Amadiin Habibi dhaggeeffadhu amma anatu gaafi gaafata hundi keessan mo'itii irraan ka'ina Amadiin dhaggeeffadhu wanta si gaafadhu qoyaa mo'itii irra taa'u hundi keessan Amadiin na wajjin haasa'e nam tokko mo'itii kaafate si wajjin haasa'u ati obboleessa gooti dhaggeeffadhu durooniin jala abbaan tokko bu'aa jedhu durooniin tokko barreeffata amma bakka hojii seente sanatti ati koomishiiniin Dubaayii keessa yeroo hojii nama galchu uffata meeshaa isaa achuma keessaa namaa kennama jechuun dhagayan garuu hojii gara dhiiraatiin hojjedhee hin beeku sii gadi akka hin beekutti. Koy deebinaan kennina dhaggeeffadhu calluma jedhi deebitee booddee deebinaan kennita ati maaliif ofii kan keeti birrii hammatti of hirkaa qabdu hamma hojiin sii ta'ee si taragaagoftee jettutti waan qabdu nyaattee hin jedhin dura buutee uffata ofii kan keeti bitatte kanan na dhibiyan deebitee immoo erga hojii sana seentee obsitee lafa jee tokko hojjetattee nan ka'in mo'itirraa amman ka'in hin ka'in deebitee hojii sana immoo obsitee obsaan nuyyuu mana madaamii nu rakkisaa inni kaan olii gadi nu ofaa ka'ii kana fidi jedha aduu keessa gubataa hojjetaarroo jee tokko lama obsitee kaatee gaafa sana gadi baatee Oromootti kaleessa hojii ganee namni hadda dhufee Oromoo sagalee naa taas keessaa gadi baafan hin jedha ka'ii dubbadhamu mo'itirraa. Doktor koy deebigaatti deebisaa koy. Ishi hayyana deebisi deebigaa. Nama kuma tokko asirratti naggi fidhaa sitti hima. Anna hin gadhasi asii hojiidhaaf jecha daangaa Suudi Arabiyaa dhaqee kottee luqqee torban tokko dalagee sentimeetii 30 makiinaa 15 kan baabusaa ture. Daangaa Suudi Arabiyaa achuu asii deeme. Achi immoo diraama kuma jantama baraatana deebee dhufu. Mubaarik Musammaatiin Muniiraan falmataa shoon nagatan hojii sana jechuudha. Har'as immoo mucaan na waamee kun ijoollee wallooti. Dhagee baddaa. Yaa Soomaali. Duraan baaba tokko darbaadha. Soomaaliin birrii 70 naa kennee birrii 70 naa kennee kaleessa birrii wacii waan nyaadhe dhugu dhabeennan achi makiinaa isaatiin na fidee dhufe gaafa qabduu kana bitadhu jiran birrii 70 mitti naa qabduu kana bitadhu gaafa hojii dhaqu waraqaan keessatti naa jedhan waraqaan keessatti miti ijoollee keessatti deebisan anaaf mucaan maagad deebisan waraqaan keessatti yoo sitti birrii miti jedhan gaafa deebee dhufu waraqaa kiyya abbaan kiyya asirreessi naa kenni
Kana akkasa hojjetaa mucaa walloo kana. Ishee. Mucaa walloo immoo oomishiin nama biraa filachuuf akka inni akkasa hojjetaa nan beekan dhibbaan dhibbatti. Kun immoo maalii wal irratti nuti ilmaan Oromooti maalii wal yaadne mataan nama nan raawwatu nabi bara yaada. Ijoolleen jala wacanii bara. Ishee. Nama nan raawwatu. Ayye. Maaliif dogongora qaban asii Dubaayiidhaa kaffaladheen dhufe Dubaayiidhaa tola na fide gargaarsuma akka rabbiitti loltummaatti. Ilaa kana nitti beeku Ahmadi waa tokko sitti immoo koomishinii ofii keetii kaffalattee galta garuu Hayati koy Ahmadiin gurbisi sadeen gidda ijoollee mubee galchee seentu. Dabar. Hayat koy isa gidda ijoollee okay ijoollee mubee sullachee hojii suma galchesaa Ijoolleen bubee afanii tokko mucaan tokko afeera warqaa isaa fidii miti ijoollee kan biraa fidee bakka keenya busee galchuu warqaa. nuufidi namichicha hojii si galchee si fuudhee ba'e sana nuufidi. Isaa bara. Fidi amma itti dawalee asumara itti dawalee. Itti dawalee. Yaa jamaa Ahmadiin soba Ahmadiin Qoyaam hafidu hadufu namichichi hadufu waan isin jedhee qabaa qoy hadufu eegidda kaara fuudhee taa'anii ture. Ayyee namicha. Itti dawalee. Guyyaa 5 hojjetee beeka yaa jamaa. Inni galee isin likki isaatti maa. Abibi. Okay ishaa ta'u namichicha barbaanna namichicha nuufidi. Al tokko na geebada ana akka dhiiraatti geebada. Ishi dhaggeeffataa. Leenjii akkuma leenjii baate leenjii keessaa bee bara nama jijjiiramu ammaati keenya jijjiiruu amma yaabee maleen muqaamotu maqaan ture na beektaati garuu na beektaati. Gaafa mataan kee asirri dhaamu si biran jire gaafa mataan kee asirri dhaamu si biran jira. Beektaa. Si beeka si hojii nan ture. Ati maatee binaa deemtee nama deemtee mootummaa dinaa balaa hin gargaaran malee dinaa rabsanii hin xiqqeessan hin rabsanii. Ahmadiin bakka dhagaatee Ahmadiin soba dalagaa argachuu danda'u dhaggeeffadha. Inni shamarran jala jedhu malee Senegalee kunoo inni amma dalagaa irraa beefi seenaa naan tara sanaa tokko jala. Itti milaa'eewa. Ijoo fooloo na godha akkaantii kanaan gaayis. Akkaantii nama godhan lee gaayis. Ishi. Ahmadiin dhaggeeffadhu. Fooloo nuti hin kadhatin mucaan rakkateera walumaa galatti warri mana fooloo ngani fooloo godhaa warra gasitira hunduma fooloo godhaa yaa rabbi yooni dhugaa rakkatee jedhe rakkina isaa keessaa baasi. Wallaahi laazim nu yoo itti qallannee jiraanne mootu yaa rabbi dhiifama nuu godhi garuu utuu rakkatiin mucaan kun barandaa baree tiktokii baree yoo jedhe. Ati miskiinan ta'in Ahmadiin utuu beektanu miskiinan ta'in Ahmadiin waggaa beeka wajjin turte miskiinan ta'in dhugaan dhugaan matti maa bakka wallaahi akka nammaa darraataatti maa bakka hojjetu. Yeroo carraa arganne kana dhukkiraan kaanu galee callu miidhaa yaadate miskiina callu miidhaa. Okay. Callu miidhaa barnaatiin. Ajee inaa faarfaa yookaan. Jirra noori. Rakkoon kee waan keessa jirtu. Maalitti waccan sila waan. Assalamualaikum dokter, maaltu mameeyyu? Brother. Tachi si galche dalagaa Yaa Ahmadiin ture akkate hojii galee. Waalaikum asalaam. Lagicha eenyu si galche natti himi. Salim. Ijoo isaaniitiin fooloo godhaa hundi keessanu. Maal taate hojii galteette moo? Ijoollee dhiifama naa qolaati. Fooloo laatanii akka nama qolaatanii. Saadikii wajjin dubbadhu warra kaan muitis irraa qabatu. Saadikii wajjin dubbadhu kun waan illee muitii qabadheera. Saadikii wajjin dubbadhu. Ahmadin, ani Nuun kennate rabbitu nuun kennatiin Ahmadiin. Dubbadhamchaa kana wajjin. Ahmadin dhaggeeffadhu. Saadikii wajjin dubbadhu. Kun oolaan muitii irra taa'anii. Ajandaa taa'aa jirta waan ta'eef maal taate Ahmadin? Bar uummanni ajandaa nu godhatanii bar fooloo ajjeesan nu rakkannee bakkee jiru. Waan nyaanne nu qabnu maallaqa Afrikaa qabnu hojiirraa nu baasanii maallaqa waan baa tokko bakkee jirra. Haadha abbaan qabnu obboleessan qabnu gaafa kana immoo eessa dannashii. Gadi baanee makiinaa dha buufnee ofirraa raatu noo nama dheengadda biyyaaf qabsaa'ee biyya adda baraa ture. Mootummaa Itoophiyaas kunuutti nutti qoosa kunoo uffata seeraa kaatee kun nutti qoosa nu bira taa'e ijoollee wajjin ijoollee qaamni seeraan nutti qoosa. Waa'ee qabsoonaa sadii Ahmadiin. Maal kun waa'ee Jabaa qabsoonaa. muitirraan kainaa abboo saadikii wajjin dubbatuuni muitirraan kainaa. Mucichi yoo namni waa biraasee waa'ee qabsoosaa waa'ee qabsoon isaa wantichaa hojjetu. Dalagaa isaa irra moo qabsoodha yaa. Qaamni seeraa Itoophiyaa biyya hoogganaa jiru. Muitii qabadhaa hundi keessan saadikii wajjin dubbatu. Kan nu jala naasee Gadi si- dhabbaa manaatti callume. Waa'ee qabsoosaa ni barataa biyya Dubaan keessatti qaamaa qaba gabbee dalagatu deemi qushaashaa kana sirriitti baara fudhee soqataan nu kukkiri. Namichi kun hoogganaa maqaa ijoollee jimmaa ni nyaatin. Warri biyya keessaa warri biyya alaa dhaggeeffadhaa. Wallaahi makalaakiyaa taa'ee natti qoosaaru kana an yoon Itoophiyaa guyyaa tokko tikkeetti kutadhee dhufee jechuudha. Seera Ati mootummaatiin. dhiira Ahmadiin ati dhiira mee gurbaa kana maqaa isaa kana dhiira. Gurbaa gurra Tisiisa tokko lafarraa hin gaaftu ati. Uummata keenya. Yaa hayyawaan. Naana bushee. Wallaahi haala gaffina rabbiin jireenya isin wallaachisu wallaahi. Jireenya isin laalaa hundi keessan. Ate ko donqoro maanat nu. Ayi garaana nyaata wallaahi laati akka itti garaana nyaataa jiru. Ijoo saadikii fooloo godhaa Wallahi namni atuuti tokko duute ajjira namni du'aa jirtan. kee biyyan galchu. Oromoon du'aa kee biyyan galchu. Oromoon guyyaa tokko lafaa nama kaafti.